Haay nagaa waaqayyoo hunda keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota fi jaallatamtoota maatii chaanaalii koo mara keessanii fi nagaa waaqayyoo haa baay'atu. Nagaa keessanii akkam jirtu? Ana bulettiin keessan nagaa kootii akkam jirtu isin? Hojiin maal keessa isin jira? Baay'ee biizii taatanii jirtu. Haa ta'u naan jettanu anis baay'ee biizii ta'ee jira, mul'achaa hin jiru. Egaa wantoonni garaa biizii nu gochuu danda'u. Kanaaf immoo caalatti hojii ramadaanaa kuni hojii yeroo kaanii nutti ulfaatu iyyuu baay'ee cimuyyuu kan ramadaanaa immoo addatti baay'eedha. Egaa namoonni beektan hin beektu, tokko lama jedhee isinitti himuusaa hin barbaachisu. Egaa batalayyuu yeroo nyaata booda hiiqa garaa kaasuudhaan isaatiin hirriba keenyallee baay'ee achi fagaatee ta'a. Jabaadha. Ramadaannis kunoo dhumachuutti jira. Torban bahii kana keessa xumurra waan ta'eef torbee kana keessa xumurra jabaadhaa. Waaqayyo nu gargaaree xumurreerra dhumarra geessifanneerran isin jedha jabaadhaa. Egaa namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii subscribe gochuu hin dagatinaa. Akkasuma immoo namoonni maatii kiyya taatanii jirtan like gochuudhaan koomentiidhaan yaada qabdan beeksisuun dogoggora jiru na hubachiisuudhaan bukkee kiyya akka dhaabbattan jaalala waaqayyootiin isin gaafadha. Har'ammoo viidiyoo tokko qabadhee dhufee jira. Walaloo gaaddisa bunaa gannaa jedhu qabadhee kan dhufee jira. Egaa like gochuudhaan namoonni haaraa taatan immoo subscribe gochuun like gochuudhaan akka na duukaa buutan isin jira. Turtiin keessan na waliin haa ta'u, na waliin tura. Yesuus gaaddisa bunaaf gannaa akkamiinan cal jedha oolmaa keen dubbadhaa. Gochati naaf kooti aanarra baay'eedhaa. Maafan callisaree hanka'een dubbadhaa. Maafan callisaree hanka'een dubbadhaa. Ofirra gattaa'ee gaafan taa'ee bo'uu adeemaa naa dhuftee gadda koo hirmaachuu. Hin agarra akka kee kan dafee naa dhufee miidhama keessa koo harki kee wal'aanee. Miidhama keessa koo harki kee wal'aanee. Kana duwwaa mitii kanatti naaf gootee oolmaa kee baay'eedhaa kan keessa koo duutee. Muufaa jireenya koo dhuftee haaressitee ulfaadhu gooftaa koo siinan lafaa ka'ee. Ulfaadhu gooftaa koo siinan lafaa ka'ee. Yaddoo rakkinaatiin gaafan taa'ee bo'uu furmaata isaa dhabee utuun taa'ee iyyuu daftee na qaqqabdee iyya koo dhageessee furee jireenya koo eenyu si madaaluree. Furee jireenya koo eenyu si madaaluree. Kanaafas sin jedhaa gaaddisa bunaaf gannaa bobaa kee jalattan argadhe boqonnaa. Balaan guyyaan baatu du'aa akka tasaa anuu siinan oolee kanaafan si jajaa. Anuu siinan oolee kanaafan si jajaa. Gaaddisa koo Yesuus isa bara ongee gaachana koo Yesuus situ narraa qolee. Maal jedheen si faarsaa maqaa kee kanaa maqaa kee weeddisaa hambara hundumaa. Maqaa kee weeddisaa hambara hundumaa. Gaaddisa koo Yesuus michuu amanamaa na dhiisteen dabarree ati akka namaa. Harka koo na qabdee sin lafaa na kaasee gaafa firriif qomoon kophaatti na dhiisee. Gaafa firriif qomoon kophaatti na dhiisee. Mogoleen na laafee ofirra gatteenyanii humni koos dadhabee adeemsa dhaabbannaanii. Adeemaa naa dhuftee ati gar mana koo naaf haaressitee kaa moofaa seenaa koo. Naaf haaressitee kaa moofaa seenaa koo. Gaaddisa koo jedhee kanaafan si faarsaa keessi koon callisuu kanaafan weeddisaa. Oolmaa kee dubbataa ginoo keessa kootii gaaddisa kootatii michuu lafonaati. Gaaddisa kootatii michuu lafonaati. Utuu ati naan dhufnee natu bada turee jireenya koo jijjiirtee situ nama na godhee. Balaadhaa saafaa situ narraa qolee gaaddisa koo Yesuus kattaa dhagaa golee. Gaaddisa koo Yesuus kattaa dhagaa golee. Sirratti ijaaramee jireenya argadhee mukti wayinii koos innaa dagaagee. Coollagee hin baduu daraaraa wayinii koo hundeedhanis hin goguu sirratti ijaarame hoo. Albuuda barbaachisuu si keessaa kan argatu coollagee hin baduu namni si keessa jiraatu. Coollagee hin baduu namni si keessa jiraatu. Maqaa koo Yesuus yaasa nama hin gannee karaa ce'umsaa dhamnaan riqicha naaf taatee. Isa humna na caalee natti gaarreeffatu hin darbitu jedhee sanatti dhaadatu. Jabaan ni fakkaatee dura koo dhaabbatu ati dhufnaan bullaa'ee akka daaraaf daakuu.
ati dhufnaan bullaa'ee akka daaraaf daaku waaqayyoo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa turtii keessan waan waliin gootanii fi barri keessan jireenyi keessan haa eebbifamu. Eebbifamaan isiniin jedha. Egaa laayik gochuudhaanii koomentii jalatti yaada qabdan na hubachiisuun dogoggora jiru natti himudhaanii akka na bukkee dhaabbattan namoonni haaraa taatan please subscribe gochuu hin dagatinaa. Turtii gaarii naa qabaadhaa. Oolmaa gaarii. Shalom.